Keenyaan bara. Allahu Allahu Rabbii kiyya ni gartaani beeytaa rakkootiyya kunoo sin gaddee amreetiyya tolchiina bareechii jiruutiyya. Allahu Allahu Rabbii kiyya ni gartaani beeytaa rakkootiyya kunoo sin gaddee amreetiyya tolchiina bareechii jiruutiyya. Waan ati naa gootee jiruutiyya himamtee waan dhumtuu Rabbii kiyya yoon himaa oolellee halkanii guyyaa yoon himaa oolellee halkanii guyyaa. Nurratti arjoomtee ni'imaa fayyaa Islaama nu gootee Rabbii kiyya irra nu deemsiftee karaa guyyaa nu dabalin malee Rabbii kiyya ansi malee hin qabu eenyutti aniyyaa. Guutee heddummaatee ajaan tiyya si bira naa jirti furtuun tiyya ansum harkachuudhaaf fedhiin kiyya ayyoon si harkadhee na fayya garaan kiyya. Guutee heddummaatee ajaan tiyya si bira naa jirti furtuun tiyya ansum harkachuudhaaf fedhiin kiyya ayyoon si harkadhee na fayya garaan kiyya. Rabbiin an kadhadhu garaan jabaatu isa yoo yaammatan namaaf owwaatu waa hunda caalaa isa dhihaatu Rabbii rakkoo teenyaaf furmaata nuu laatu nurraa luli quuqaa isa nu dhaabbatu. Araarama keetiin nu dabaali ija rahmataatiin mee nu laali nu nyaachisi rizqii ta halaali si kadhanne Rabbii yaa jaliili rakkoo teenya dafii nurraa luli. Yaa Rabbi ati jabaa amrii hunda sii qabaa ni gartaa ni beeytaa waan nu dhibaa harka jabaatiitu qabaa Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Ni gartaa ni beeytaa waan nu dhibaa harka jabaatiitu qabaa Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Yaa kan kadhataan irraan dhabne yaa kan siin geetee hin hongoyne haajaa teenya hundaa sitti hin dhufne nurraa furta jechuu si abdanne. Amrii duniyaa fi tadiin kiyya haala naa mijjeessii jiruutiyya ansuma naa tahaa hirkoon kiyya ansitti irkadhee hirkoo kiyya si harka naa jirti amriin tiyya. Ni gartaa ni beeytaa waan muudanne baafnee dubbachuufis luugamne daciifummaa teenyaaf karaa dhabne siin gayanne amrii waan laalanne kan siin gayate waa sirraan dhabne. Allahu Allahu Rabbii kiyya ni gartaa ni beeytaa rakkoo tiyya kunoo siin gayaddee amrii tiyya tolchiina bareechii jiruu tiyya. Allahu Allahu Rabbii kiyya ni gartaa ni beeytaa rakkoo tiyya kunoo siin gayaddee amrii tiyya tolchiina bareechii jiruu tiyya. Yaa Rabbi nuu kannii rizqii hin dhumne haajaa teenya hundaa sitti hin dhufne nurraa furii dafii waan quuqamne nurraa furii dafii waan quuqamne. Harka kool qabee halkanii guyyaa sagalee ol fuudhee dubbii tiyya suuta qaqqabadhee sittiin iyya makrii shayxaanaarraa na eegi Rabbii kiyya. Rabbiin an kadhadhu garaan jabaatu isa yoo yaammatan namaaf owwaatu waa hunda caalaa isa dhihaatu Rabbii rakkoo teenyaaf furmaata nuu laatu nurraa luli quuqaa isa nu dhaabbatu. Araarama keetiin nu dabaali ija rahmataatiin mee nu laali nu nyaachisi rizqii ta halaali si kadhanne Rabbii yaa jaliili rakkoo teenya dafii nurraa luli. Yaa Rabbi ati jabaa amrii hunda sii qabaa ni gartaa ni beeytaa waan nu dhibaa harka jabaatiitu qabaa Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Ni gartaa ni beeytaa waan nu dhibaa harka jabaatiitu qabaa. Rabbii keenya siitu nurraa qabaa. Harka kool qabee halkanii guyyaa sagalee ol fuudhee dubbii tiyyaa suuta qaqqabadhee sitti aniyyaa makrii shayxaanarraa na eegi Rabbii kiyyaa. Yaa mukawwira alkoonii suma ajjabaa humna siin maltellee suma akkabaa namni yoo sirkatee samaan dhabaa namni yoo sirkatee samaan dhabaa. أورثنا يا ربي جنانك أجرنا يا ربي عذابك وافرق علينا غفرانك وافرق علينا غفرانك. مكنا يا ربي أمورنا واشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا ويسر لنا أمورنا. ربنا انكرده إسها وكيسا وان جبات هنده إسها لافسا ججير أمري ol dabarsaa gad dabarsaa beekaa waa hundaa isaa ogeessa amrii teenya ol nuuf dabarsaa. Yaa jijjiira ganamaa fi galgalaa amrii isaatiin kaan gaggalee kaan ol galaa Rabbiin keenya nurraa qaba balaa. Inni nan kadhadhu Rabbii kiyyaa isa naaf guutu haajaatiyyaa isarra naa jirti abdiin tiyyaa isaanuu tolcha amrii biyyaa. Inni nan kadhadhu Rabbii kiyyaa isa naaf guutu haajaatiyyaa isarra naa jirti abdiin tiyyaa isaanuu tolcha amrii biyyaa. Islaama nu gootee Rabbii kiyyaa ammaas nu qannitee ni maafayyaa galanni keendumoo Rabbii kiyyaa. Yaa Rabbii taasisuu halkan guyyaa sitti waan jabaattu amriin tiyyaa nurratti arjoomii ni maafayyaa nurratti arjoomii ni maafayyaa. Waan biraan gabbaruu mukaa citaa ansittiin hirkadhaa hirkoo gitaa ansi malee hin qabu eenyutti hin citaa ibaadaa teenatti hin godhin bitaa. Rakkoo teenya hundaaf siddeessinaa karra teenuu godhii ulaa banaa rahmatuma keetii yaa Rabbanaa rahmatuma keetii yaa Rabbanaa. Allahu Allahu Rabbii kiyyaa ni gartaani beeytaa rakkootiyaa kunoo siin gaddee amreetiyaa tolchiina bareechii jiruutiyaa. Allahu Allahu Rabbii kiyyaa ni gartaani beeytaa rakkootiyaa kunoo siin gaddee amreetiyaa tolchiina bareechii jiruutiyaa. Nu jiraachisimee jiruu namaa nurraa bane urree hagoogamaa si malee waan jiruuf furaan namaa si malee waan jiruuf furaan namaa. Diinii fi duniyaan nu jaarime qalbii teenya tolchii nu xaarime ija rahmataatiin nu laalime ija rahmataatiin nu laalime. Dilii teenya gooytaan nu maarime qalbii teenya dambiin hagoogame rahmatuma keetiin nu maarime rahmatuma keetiin nu maarime. Dilii teenya gooytaan nu maarime qalbiin teenya dambiin hagoogame rahmatuma keetiin nu maarime rahmatuma keetiin nu maarime. Akka keenya laalte nun hongisiniin rahmata keerraa nun fageessinii nuuf irra qotii teeti kudraanii nuuf irra qotii teeti amriinii. Kunoo ol qabadhe Rabbitti harkaa rahmata isaatiin isaan nu harkaa duniyaa irrattis guddisee ol nu qabee nu godha akka jannata keessaas nuuf fanna bakkaa. Qaniinan kadhadhu Rabbii kiyya guddaa abbaa rahmataa mootii waa hundaa isarra barbaannaa waan gurguddaa jannata keetirraa nuu kanni qoodaa isarra barbaannaa waan gurguddaa jannata isaatirraa nuu kanna qoodaa. Akka keenya laalte nun hongisinii rahmata keerraa nun fageessinii nuuf irra qotii teeti kudraanii nuuf irra qotii teeti amriinii. Kunoo ol qabadhe Rabbitti harkaa, rahmata isaati isaan nu harkaa. Duniyaa irrattis guddisee ol nu qabee nu godha akka jannata keessa haas nuuf kanna bakka. Kaniinan kadhadhu Rabbii kiyya guddaa, abbaa rahmata mootii waa hundaa, isarra barbaannaa waan gurguddaa, jannata keetirra nuu kanni qoodaa. Isarra barbaannaa waan gurguddaa, jannata keetirraa nuu kanni qoodaa. Abbootuma keenyaan barachuu waa qabne.